Qabsoon bilisummaa Oromoo an akkana gubee mana uummataa gubee biyya gubee jaamee miidiyaa irraa geeraramu tasuma qabsoo addunyaa keessa hin jiru. Hin jiru. Qabsoo Oromoo balleessuudha malee hin jiru. Amma na baluu gubee, waajjira abaluu gubee, an qabeenya akkanatti gubee. Gurbaan kun akka gaafa gara angoo tanaa dhufe misoomaa fi waraana wal bira oofaa jira. Moototii biyya ambaa waan itti jirtu hin agarta. Jeequmsa keessaa nutti jiru hin agarta. Oromoo gara tokko deebi'i. Assalaamu alaikum. Ashama akkam jirtan? Mee viidiyoo kana ustaazota, sheekotii fi darasoota bara kana lola Iraan irratti alaabaa Iraan qabattee gayyaatee lafa nutti dhiphisaa turte takka biraan sheer godhaatii naa ga'a. Ustaazota asii birrii walii qabdee Sooriyaa, Libaanusii fi Filisxeemitti nama gargaarsisaa turte takka biraan naa ga'a. Akkam jirtan? Nagaa keessanii? Ustaazota, ulamaa'ota, sheekota, majlisa አርሲ ማለት ኦሮሞ ነው። ኦሮሞ ማለት አርሲ ነው። አርሲ ማለት የኛ ልብ ነው የምንተነፍስበት። ኢትዮጵያን ኢትዮጵያ ያሰኛል። ስንት ጀግኖች አሉ፣ ስንት ዶክተሮች አሉ፣ ስንት ጀነራሎች አሉ፣ ስንት የዚህ Hin gaafanne bara. Nagaya qofa isin barbaade bakka faraam sixuun. Oromoon nagaya qofa barbaada. Aangoo Mee kennee wannumti abaa'oon Oromoof buuse maaltu jira gadadoo malee maqaa abaa'otiin Oromoon ajjeefamuu malee maqaa abaa'otiin Oromoon hiyyoomuu malee erga ummata hiyyoomsuu taate isin bayaa baa ummata keessaa homa loltaniifuu hin beeytanii bar mee maaliif loltaa osoo jettee Uummata keenyaaf sagalee taanaa sagalee taanaa eenyutti sagalee taana? Waggaa 5 uummanni kun edda du'uu jalqabe. Boo'icha wal fakkaataa waggaa 5 guutuu boonyee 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 dadhabnee dhiisne. Eenyuttidha sagalee taana? Mootummaatti sagalee taana moo? Eenyuufidha sagalee taana? Eenyuutu hin beekuutu sagalee taana? Waggaa 5 boo'icha wal fakkaataa. Maaluma godhe qoy uummanni kun? Uummanni kun maaliif guyyu guyyuun maaliif du'a? Oromootu biyya bulchaa jiran Oromoo du'arraan oolchu taanaan maalidha faayidaan isaa? Maaliif immoo waggaa sana guutuu qabsaa'e uummanni kun? Gurbaan kun akka gaafa gara angoo tanaa dhufe misoomaa fi waraana wal bira oofaa jira. Moototii biyya ambaa waan itti jirtu hin agarta. Jeequmsa keessaa nutti jiru hin agarta. Oromoo gara tokko deebi'i. Afaan tokko tahi. Osoo malkii fi gahee fi qabeennaa fi amantiidhaan wal hin dhiibne shira sitti xaxamaa jiru kana qoladhu. Gaafa kitaabni kan kee kullii yoo banan adda addaan marti kitaaba keetii homa nyaataa dubbate waraabessa ta'a. Isaas hin jiru. Amma na abaluu gubee, waajjira abaluu gubee, an qabeenya akkanatti gubee, ati gubuuf hin qabsooytu obboleessa. Mirgaaf qabsooyta. Mana Oromoo gubuuf hin qabsooytu obboleessa. Uummata Oromoo gubuudhaaf hin qabsooytu obboleessa. Biyya gubuuf hin qabsooytu ati obboleessoo. Kun qabsoo Oromoo balleessuudha obboleessa. Obboleessa hoggaa qabsooynu qabsoo beekumsaan haa qabsooynu obboleessa. Nu hundi qabsaa'ota obboleessa. Dhaggeeffadhaa uummata Oromoo isa. Yeroo uummata kanaaf qabsooynu seeraan haa qabsooynu. Rakkoon keenya rakkoo mirgaati. Rakkoo mana gubuutii miti. An xiinxala siyaasaatii miti. Barsiisaa siyaasaati. Tilmaamuutu caala xiinxaluurra. Ligooree peenaalitii wanni galchitu xiinxaluudhaan osoo hin taane tilmaamuudhaani. Yoo tilmaama hin qabaanne goolii galchuu hin dandeessu. Dubbiin tilmaamaanii malee xiinxalaanii miti. Fageessanii dhukaasuurra fageessanii tilmaamuutu caala. Afaan Oromooti. Bara yakaa tana addunyaa tana irratti ka mootummaa faarsee bulu malee mootummaa biyya tamiitu arrabsuu hin dandeessu. Mee Ameerikaa taa'i mootummaa Ameerikaa arrabsi yoo si dhiise faarsitee bulta. Maal jechuudha gaa? Mootummaa irraa addunyaa tana guututti mootummaa irraa ka lafa hin fudhanne hin jiru. Lafa mootummaa irraa fudhattee jaa bara ilmaan Oromootiin. Boo lafa mootummaa irraa fudhattee siin hin jiiniiti deem lafa fudhadhu. Mootummaan arrabsinii mootummaa faarsiiti mirga kee falmadhu. Mootummaanis waan si arrabsuuf atis mootummaa waan arrabsituuf hin qabdu. Warri mootummaadhaan fayyadamuu beekutti fayyadamu jira. Rabbiiuu warra beekuutu ittiin fayyadama. Rabbiiuu arrabsitee osoo hin taane rabbii si uumeeuu isaa sagaddeetii isa faarsitee isaa bultee fayyadamtaan mootummaa namaa dhiisi. Waa'ee. Akkana moo akkanaami dhugaadha moo dhugaami. Waan hin jirre dhiise. Rabbiiuu faarsiteeti zakkarteeti riskii irraa argattaami. Rabbii si kalqee uumma. Waan si moo'ee fi waan mootummaa qabuuf isaa sagaddaami. Waay. Mootummaa Suudii arrabsuu ni dandeessaa? Mee arrabsi. Mee miidiyaa gubbaa taa'ee arrabsi hoggus sii dhufa. Mootummaa Ingiliz arrabsuu ni dandeessaa? Hin dandeessu. Faarsitee bulta waan arrabsituuf isin qabdu. Mirga kee gaafattaa bara. Duuba seera jalliftee seerri akkasii kabajamu barbaadda. Ni jira addunyaa tana gubbaa. Biyya jeeyxee mootummaan kamtu si dhiisa. Tokkolleen sin dhiisu si hidha. Waay. Bobobobob jee akkaan gartee maarriyyoo deeggari maarriyyoo deeggari siin jee gartee meeshaa dhaaba siyaasaan na seete. Ani Ingiliziin deeggara. Beekumsa mootummaa Ingiliiz yaani guddaa addunyaa kanaa. Biyya heeraa fi seeraa. Ani Ingiliizi si garsiisu an mootummaa Ingiliiziin deeggara. Mootummaa Ameerikaatiin deeggara. Dabballee Ameerikaati dabballee Ingiliizi ani. Shanyiin tiyyaas Ingiliizi faranjiidha ani. Beekumsas ka faranjiiti kan addunyaan bultuun. Kan Arabni buluun kan Itoophiyaan bultuun. Kan addunyaan tun bulaa jirtuun. Marx and Lenin law books. Kanarraa kan hafe quraana rabbiitiin qaba. Quraana rabbiitiin oolee bula. Kan waan hunda caalu. Obboleeyyan ilma namaa hunda addunyaadhaan qaba shanyiin irraa dhaladhe dhiigaa fi lafee tiyya Oromoodhaan qaba. Perfect. Gootummaadhaaf seenaadhaan qaba. Qabsoof waraanaan qaba. Dubbachuudhaafis hojjechuudhaafis beekumsaan qaba. Zaasi dhume. Sitti ibsuudhaaf ifin rakkadhu jechuudha. Dammaqi baradhu. Barachuun beekudha. Wallaalummaan if hin tuulin. Baradhu Kadiir irraa waa hedduu baratta. Tole. Kana keessaa fi haasawaa xixiqqishaan haasa'in gaa haasawaa biyya teenyaa tokko. Nama guddaa hariifa ta'e na wajji haasa'in. Haasawaa beekumsa na wajji haasa'in. Haasawaa xixiqqishaa biyya teenyaa dhiisee haasawaa akka addunyaa afaan Oromoo akka addunyaa. Nama istaayila qabu ta'in. Miidiyaa kanarratti illee yeroo haasoytu istaayilaan haasa'i. Istaayilaan dubbadhu. Waan dubbattu beeki, waan firii qabdu dubbadhu. Akkanan afaan hundaan sii kaayuu kanatti waan hunda afaan hundaan kaayee dubbii bal'isi akka addunyaatti dubbadhu. Goota afaan hin ta'in goota hojii ta'e. Goota ololaan ta'in goota beekumsaa ta'e. Hinaaffaa dhiisi. Guddubbii guddoon isin qabdan. Dhukkuba hinaaffaatiin guddaadha isin. Hinaaffaa guddaadha qabdan. Yeroo ati obboleessatti hinaaftu, yeroo obboleessatti karaa cuftu, qulfiin furtuu obboleessarraa karaa bantu akka harka rabbii jirtu hin dagatin. Kijiba qabdan ammas ni kijibdan. Osoo hin beekin ammas ni beeyna jettan. Ni kijibdan kijiba guddaadha qabdan ni fakkeessitan. Fakkeessuun nama hin dhowwu beeke. Dhugaan dubbattanii. Olola jaalattan faarfamuu jaalattan osoo hin hojjetin. Kijiban guddatina. Wallaalummaan guddatina. Haasidummaan guddatina. Kanaaf rabbi isinitti dallana. Walitti hinaaftan. Kanarraa jijjiirama. Afaaniin wal jaalanna jettan ni kijibdan waliin jaalattan. Nuti tokko jettan afaaniin ni kijibdan isin tokko miti.